Adaadaan tinsuu harmee Alaazarii fi Alaazaar irraa dhukkee kaaste. Harmee Alaazariin ati baalagee qilleetii akkamiiti? Kan intala akkana taasistu situ fuudhe moo ilma keetiif fuudhe jetteen jechuudha. Alaazariin immoo situ mana kee bulfata moo harmee keetiif bulchaa? Kanaafuu sina siraataan godhattutti haganiitii gaanii kanaaf biraa hambistutti ani tinsuudhaan wal sin agarsiisu. Garuu immoo ishee biraa hogattee dhufte tinsuudhaan wal argita. Teessee haasofna. Kanaafuu arguu hin dandeessu. Haganiitiin tuni mana intala tiyyaatii baatutti jette jechuudha. Balaatti buuste. Hanga akkanatti darartu san eessa teessee ati? Maal hojjetta ati? Innaa haadha teetitu seexana malee ati nama gaariidha jetteen immoo. Waynee gudiidha argaa rabbi kun guduma jechuudha. Maaliif jennaan gaafa abbaan of kabaje namni nama kabaja. Innaa nagaa isiniif haa ta'u, nageenyiif araarri Waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii Alaazarii fi harmeen Alaazaar gara mana adaadaa tinsuutti deeman jechuudha. Kanan viidiyoo isiniif hin waraabin jedhe jechuudha Alaazarii. Bakka tinsuun buute yookaan immoo bakka tinsuun dhaqxe waan hin beekne fi hagam bakka ishii baruuf jedheeti kanaan ani viidiyoo waraabuu dhiisee. Amma immoo galata Waaqayyoo bakka ishiin jirtu baree dhaquudhaaf wanta immoo ituu irra jirru sin agarsiisuu fi kanan viidiyoo waraabee jedhee. Innaa harmeen kiyyas illee immoo ituu guyyaa sannan gala jettee akkuma jettee viidiyoon dhumate garuu hin gallee isheen immoo adaadaa ishii bira as jirti jedhee jechuudha. Innaa harmeen immoo ituu ani nan barbaadadha jedhee kaanaan si wajjin barbaada jetteeti kan isheen kaatee jennaan jedhee Alaazaar jechuudha. Lakki jette ani hin jenne jette. Ati harmee akkas hin jedhin kaama viidiyoo keessa jirta maarree hon jiraadha. Ishee barbaadu fanii intalan ani isin barbaadu jakeetu arguun barbaadu jedhee na wajjin barbaaddeettee yaaddeetii kana takkana haasoftu. Maal isheerraa barbaada intala quuftee manaa baate? Maal si wajjin barbaadettiin jechuudha. Innaa harmee lakki maa dhuftere ani si ilaaluun dhufe bakka ani nagaadha deebi'i. Innaa bakka ati deemte sirraa naaf hin deebi'u immoo. Innaa maaliif hiree maal oolta? Tasgabbaayi hin tasgabbaa'u. Maa dhufte? Innaa akkati jirtu laalufan dhufe. Innaa ani nagaadha. Innaa immoo ituu an deemuufanii deemii bakka ati. Lakki ani bakka ati deemte sirraa nafuu innaa immoo ituu akka ishee san barbaaduu deemtu sin fedhu jette. Innaa inni giddumaan dideeti kan inni jalaa deeme. Deemnani sirraa nafne hojiin deemte. Innaa barri fuuldura ergaan immoo ituu barriin banuu banii inni akka inni jettiini nan akka amaleedhaani. Innaa maal gochi maa dhuftere kan akkana jechuun nan akka inni jechuu ani isatti diddee dhufnaani kanas si wajjin dhufe. Innaa ati naani kanas si wajjin dhufe malee ani ishee barbaacha yookaan immoo ishee akka dhufteetoo ishee barbaaddu barbaadee miti jennaan. Innaa amma akkana softaaree durachitti maana hambise innaa diddee dhuftee miti. Innaa Alaazaar dideetuma barrii rukute jechuudha. Barrii rukunnaanis akkasuma adaadaa teensuuti jalaa banee jalaa bannaanii nagaa gaafatee booda Alaazaar jedhamaa jedheeni sin beeka jetteeni. Innaa sin beeka jennaani qooyi jetteen maali dabratiin akkanaa jetteen maal gocha dhuftan immoo amma jetteen maal gocha dhiifamaa maal gocha dhuftan amma dabratiin akkanaa maal jennaan asii achi afaan kee walitti qabi jetteen haasa'in akkanatti jetteen haati Alaazaar jechuudha. Maalitun immoo akkami qilleetiin jetteen isheedhaan ati immoo ituu maali akkanni maaliif erga akkasittiin darartee booda erga akkasitti mucayyoo mararsitee booda immoo maal barbaada dhufte? Lakkan ishii barbaadan dhufne kan barbaada dhufe mucaa koo duuban dhufe. Innaa mucaa kee fudhuu deemi qaba. Hin deemu. Alaazaar been jettiin immoo Alaazaar been ani kirikkirii namaan barbaadu Alaazaar been jettiini. Innaa immoo ituu Alaazaar immoo harmee obsii innaa obsi jedhaani. Innaa marsii akkasii walitti deebisu jechuudha. Ani ishee barbaadeen dhufne kun maatuma muluudhaan baalageedha jettiin. Kun maatuma muluudhaan sina siraatan qabanii jettiin.
jechuudha harmeen Alaazaar. Innaa asitti dhuftee immoo akka tinatti naaseen jette. Kana mana keetiin galadhu mana kee dhufee miti ani jettiin adaadanii tinsu balaa walitti buusanii balaa. Wayyo Alaazaar dhugaa Rabbi akkam nama azaazanan jedhee bara gubata inni iddootti. Innaa gara tokkoon haadha manaa isaa jaalalatu sadarqaa haadha isaa immoo ituu haadhummaatu sadarqaa dhugaa garatti goruu dhabe bara. Itti laallamu garatti goruu dhabe. Garuu maaf tasgabbiin godhanne maaf adaban godhanne garuu harmeen isaa jechuudha dhugaa Rabbi. Innaa ani ishee barbaadee miti baala gootu hundumaanuu itti achi dhaqxee tasdiiqte. ግን akkami amala akkanaa dhugaa Rabbi. Innaa maalitun baalagee min ayinat bisma'aaw jecha gindani jechuun bakka isaanii nasalfadhe akkasitti wal arrabsanii yoo boru araaramuunis jira akkuma wal lolli jiru jechuudha. Hanga haasitee baalageen qilleetaamiin mana sanii baasutti tinsuun argattu jette. Hanga haasitee baalageen ginni naaraa barkeessa isaa rifatee gin yoo ishiin akkasitti san akkam rifatee bisma'aaw. Hanga haasitee baalagee qilleetaamiin kun jinni gaanii ምናምን የትብሱ ግን ነው ናፈርሲሶ አኒ ማረበ ከሲያሰሙ ዋና ፈርሲሶ ግን ነው ጉዳ ደሰኑ ልጁ በቃ ከስ ወደረሱን ሳኒ ባዲ ነው መደበረ ማልፍ ጀና አራራሙን ትጅራ ገርገር ለፈጋተኒ ጉያ ተኮልት ድፈኒ ሀጋ ወዲን ጀቹ ትጅራ ዋንተ ኢቢያቹ ዱጋ እንደበረ ገሩ ሁንዱማ ሁዩ ergasaan jaalatanii waaqochuu hin dandeenyu ግን yaadaan tinsuu dhugaa qabdi maaliif jennaan tinsuu waan isaan hin goone waan hin jirreef jechuudha waan isaan hin goone waan hin jirreef. Alaazaar ati nama badaa osoo hin taane haadha keetii ati nama gaariidha haadha keetii kan akkana gochaa jiru jetteen jechuudha. Innaa ergasanii haga haadha kee gattee bara dhuftutti tinsuun argattu innaan akkasitti wal fuudhanii ba'anii kophaa kee koottu hin haasofnaa jetteen jechuudha. Innaa erga gadi ba'anii illee bakka kana maal gocha dhuftee ati maaliif kabaja kee hin eegganne kabaja kee maaliif hin eegganne zarum hosaanii hunda jala dhayxeetuma kufuu qabdaa akkamitti kabaja kee hin beekne anatu sitti fidee waliin tala kana laalee immoo ituu hin taane waan hunda laalee hin taane hundi jireenya ishee taphachuudhaan hin taane maal jechuudha taate distettu laalachuun isa wal fuudhin dura erga wal fuudhan immoo laalee akkasii maal jechuun ulfaata. Innaa viidiyoo akkana fakkaataa sin jedha laayikii sabskiraaybii sheerii gochuun irraa fatina. Bye bye.